Harkafune akamultan kabajamtu ta dawatu ta Kenya udugu yara sinitimna udugu yara kanisinitimu angalata jarati nualinturam. Nano Oromia iddo adda addati abboti seera mirga hidhamuu fi himatamuu dhabuu osoo qabanii hidhamuun isaanii gaaffii kaase. Gudina Shawaabaa fi Shawaa Lixaatti abbooti seeraa adeemsa seeraa osoo hin hordofin poolisiin qabamanii hidhamuun akkasumas reebichi irratti raawwachuu ogeeyyii seeraa BBC'tti himaniiru. Dhimma abbooti seeraa kan ilaallatu manni murtii waliigalaa Oromiyaa rakkoon kun bakkeewwan Oromiyaa adda addaatti mudachuu isaa mirkaneessuun furuuf hojjechaa akka jiru himeera. Seerri manneen murtii caffe Oromiyaa bahe abbootii seeraaf mirga addaa kenna yoo yakka cimaan shakkamanis mirga hidhamuu akkasumas himatamuu dhabuu isaanii kaasuuf adeemsa hordofuu qabu lafa kaa'ee jedhanii. Dolaarri Ameerikaa karaa seeraan alaatiin daddabarfamaa ture 10,449 ol qabame. Ministeerri Galiiwwanii akka beeksisetti dolaarri Ameerikaa 10,449.7 biyyaa baafamuuf yeroo yaalametti qabamee jira. Maallaqichi karaa humuraatiin namoota lammummaa Itoophiyaa qaban sadiin biyyaa baafamuuf yeroo turettidha kan to'atame. Yeruma kanatti namoonni daddabarsa maallaqa seeraan alaa birrii miliyoona 17.8 shakkaman sadii to'atamaniiru. Laqichi karaa baankii daldala Itoophiyaatiin galii taasifameera. Gaazixeessaan duraanii BBC Mohaammed Mu'aalimuu magaalaa guddoo Soomaaliyaa Moqaadishootti haleellaa Al-Shabaab hoteela qarqara galaanaa jirtu tokko irratti dilbata darbee hagayya 16/2020 raawwateen namoota hedduu galaafatee ture irraa hafee. Akka gaazixeessaan kun jedhutti kan ammaa kana waliin haleellaan Al-Shabaab irraa hafuun isaa waggaa 7 keessatti yeroo 4ffaasaati. Mohaammed Mu'aalim taatee hoteela Elite jedhamtu kun yeroo baay'ee ministeeronni mana maree Soomaaliyaa dabalatee aanga'oonni itti baay'atan kanattidha kan mudate jedheera. Keeniyaan qabiyyee dhiigaa pilaazimaatiin dhukkubsattoota COVID-19 yaaluufi seelota dhiigaa keessaa tokko kan ta'e qabiyyeen dhiigaa pilaazimaa inzaayimoota soogiddaa fi bishaan of keessaa qaba. Gosi dhiigaa kun qaamni keenya weerara dhibee alaa itti seenu ofirraa loluuf qaama keenya kan gargaarudha. Keeniyaan gosa dhiigaa kanaan kan namoota COVID-19 dhukkubsatan yaaluuf akka hojjechaa jirtudha kan ibsite. Dhangala'aa gosa dhiigaa halluu gara keellootti siquu fi dandeettii vaayirasicha qolachuuf qabu kun namoota COVID-19 irraa dandamatan irraa argama jedhame. Ministeerri Fayyaa Keeniyaa dhimmi kun akkaataa qabiyyee dhiigaa kana fayyadamuun danda'amu irratti qajeelfamoonni sirriin kaa'amanii hojjetamaa jiru jedheera. Chaayinaa magaalaa Wuhaanitti kan mul'ate vaayirasiin koronaa addunyaa irratti namoota miliyoona 22.5 ol qaqqabeera. Vaayirasichi erga mul'ate biyyoota addunyaa hedduu keessatti gaagaa'ama hamaa uumeera. Keessumaayyuu biyyoota akka Ameerikaa, Biraaziil, Hindii fi Afrikaa kibbaa haalan hubaa jira. Kanneen keessaa sadarkaa jalqabaa irratti kan argamtu Ameerikaan vaayirasichaan haalan hubamtee jirti. Ameerikaatti namoonni miliyoonni 5.7 vaayirasichaan kan qabaman yoo ta'u, lubbuun namoota 700,000 olis darbeera. Biraaziilitti ammoo namoonni miliyoona 3.4 vaayirasichaa yoo qabaman 10,000 ol ammoo lubbuun isaanii darbuun himameera. Ameerikaa keessatti dubartoonni mirga filachuu erga kenname fi waggaa 100 guutuuf ta'us gaafiin dubartoonni pirezidaantummaa White House seenuuf isaan barbaachisu hamma ammaatti deebii hin arganne. Seneetarri Kaaliforniyaa Kaamaalaa Haaris egaa guyyaa roobii kaadhimamtuu itti aantu pirezidaantummaa warra diimokiraatotaa ta'anii filatamanii booda garuu gaaffii kana deebisuuf waan itti dhiyaata fakkaata. Kaamaalaa Haaris dubartii 4ffaa duula filannoo pirezidaantummaa keessatti hirmaatan ta'aniiru. Kabajamtoota daawwattoota keenya odeeffannoo keenyaarraa kan agaammaatti daawwachaa turte fakkaata. Maddoonni oduu keenyaa FBC fi BBC Afaan Oromoodha. Animmoo simbiraangaa kanan ture galataa jaarratii qophiileen televizhiina moo'aa kan birootiifuu horaa bula.